Shaaxiree fi Shiggiree. Durii dur nama maqaan Shaaxiree jaaniin tokkootu ture. Namni kuni naannawa jiraachaa ture sanitti ummata sobee malaan irraa nyaachaa jiraachuudhaan beekama. Mala sobaaf ittiin fayyadamu keessaa tokko buqqetti daaraa guutee gubbaarra dhadhaa dibee akka waan qabeentaan guututti dhadhaa taateetti ummata biyyaa afan faajjeessuudha. Garanaan keessa caalu hin turre. Gaaf tokko osuma akka aadaa isaatti daaraa buqqee guutee gubbaarra dhadhaa dibee namaan sobuuf deemuuti namicha tokko ka'amna deemu waliin walitti dhufe. Namicha ijaan millateeti eenyu siin jaan je'ee gaafate Shaaxireen. Namicha karaa deemuus irraachi hin qabne Shiggire naan jaan je'ee deebiseef. Eessaa deemta je'een Shaaxireen deebisee. Ani horsiisaa kanniisaati jaartiin naaf deeyseetiin deemma kana dhadhaadhaan jijjiirrachuuf biyya dhadhaan jiru barbaada deemaa jira je'een. Nama heddumminaan loon horsiisu kan dhadhaa deemaan jijjiirrachuu barbaadu beeytaa je'ee gaafate Shiggireen. Yaa Shiggiree keenya guyyaa khayriitti rabbi waliin nu fide aniis tanuma harkaa si qabduu harkaana qaba. Ani horii mooraa shanfan qaba. Akkuma keetitti jaartiin naaf dhalteetiin kunoo buqqee dhadhaa tana nama deemaan naaf jijjiiru barbaada deemaa jira. Baguma wal qunnamne je'een Shaaxireen. Jarri lameenuu buqqee harkaa qaban wal jijjiirrachuuf walii galan. Akkasiin buqqee wal harkaa fudhatanii gara ganda ifiitti galaaf ifirra garagalan. Shaaxireen daaraa buqqee guutee dhadhaa je'ee ummata ittiin sobaa bahe arra milkii osoo hin ta'in waan biraatu isa mudate. Akkuma baretti buqqeen deema guutuudha je'ee afaan mi'eeffachaa qorii guddoo fidee buqqeetti gaggombise. Yoo isaati buqqeen deema nyaqi. Dubbiin immoo akkas hin taane. Akkuma inni buqqee daaraa guutee gubbaa dhadhaa dibee namaan sobaa bahetti isaas buqqee waan biraatiin guutuu tan gubbaarraan deema dibamte isa mudatte. Buqqeen inni deemaaf eegu hamma gubbaa dibame malee jalli faltii horiitiin guutamte. Shaaxireen aaree akka if godhu dhabee booda namicha Shiggiree jaaniin kana barbaaduun qaba. Kan anaahuu Shaaxire kuni nama jabaadha waliin dalagannee dafnee duroomna je'eeti yaade. Waan amalfatan lakkisuun nama dhibaa. Akkuma dur hiree yoo harkamte jechuudhaan buqqee daaraa guutee gubbaarra dhadhaa dibee Shiggiree barbaadaaf amnaaf karaa bu'e. Shiggireenis mana gahee buqqee banee laalee jalli daaraa ta'uu hugguu hubate. Kun kanuma ajaa'ibaati je'ee Shaaxiree barbaada manaa bahee karaa bu'e. Osoo wal barbaadanuu karatti wal afaan dhufan. Aboosumaa yaa darbama jeen Shaaxireen. Ee anuma yaa kennama jechuudhaan deebiseef Shiggireen. Aboo qarri lama waliin muru. Naa ati yoo waliin hojjanne dafnee duroomnaa haa waahela waliif taanuun jaa akkam jetta je'een Shaaxireen. Tole Shaaxiree keenyaanis yaaduma saniin qabaa waa taatee je'een. Akkamitti akka dafanii ittiin durooman wal mari'atanii mana namicha dureessa biyya sanii tokkoof dalaguu murteeffatanii dhaqanii akka dalaganiif dureessa sun gaafatan. Taajirtichi biyyaa eehamee fi lameeniifuu hojii addaan kenneef. Shaaxireen sa'a loonii dhaltii takka qofa akka tiisu ramade. Shiggirees faltii sa'a sanii guyyatti huggu takka akka jalaa darbu ramade. Saani Shaaxireen tika oole guyyaa guutuu osoo hin dhaabbatin gaara daggala keessa ceehaanii oole. Shiggireenis faltii takka haree hugguu darbe faltiin biraa duruu bakka buute. Guyyaa guutuu faltuma haree osoo darbuuti aduun itti dhiite. Aduun golgolooytee galti loonii hugguu geessu Shaaxireen sa'a guyyaa guutuu isa butuchaa oole manatti galcheeti gale. Akkamitti oolte Shaaxiree? Jee hugguu gaafatu. Yaaboo eegaan faltii takkitti haree darbe guyyaa kana guutuu rafaatiin oole. Ati hoo akkamitti oolte? Jee gaafate Shiggireen. Ani sa'a tokkicha ganamaan eegaan dheechisee quubse booda saani ciisaa oole anis rafaatiin oole jeen kunis. Eega akkas taate boru dalagaa teenya tana haa wal jijjiirannu akkam jetta jeen Shiggireen. Tole eegaa ati jette humaani taati jeen Shaaxireenis. Aduun akka dhiitetti nafne ni bariite. Isaan lameenuu dalagaa laaftuu haragalfannoo guddoo qabdu dalaguuf gara bobbaa qaceelan. Shaaxireen faltii darba. Hoggaa alaa ol deebi'u faltiin numa deebiti. Ammaas ni darba. Isiin numa deebiti. Dhuman qabdu. Shaaxireen dubbiin ajaa'ibatti taate. Shiggireenis saani guyyaa kana guutuu qoree fi qajimaa keessaan arihaa oolee galgala gale. Duuba ammaas akka itti oolan wal gaafatan. Aboo saani qilleensarraan na deemaa oole. Waa akkaan itti oolen qabu jeen Shiggireen. Aboo anis faltiinumaan darbaa isiin numa deebiti. Guyyaa guutuu osoon kishif hin jiiniin tanumatti oole jeen. Eega akkas taate khazinaa warra dureessaa tana cabsannee asii haa baafannu jeen Shaaxireen. Kun yaada bareedaadhaa haa cabsannu jeen Shiggireenis. Shaaxireen Ati hamma si gayu na dura fudhu jeen shiggireedhaan. Shiggireenis tole jeeti maallaqa hammaarrachuuf kazinatti harka darbe. Kazinaan sun maqasa guddaa qaba fuudheeti harka shiggiree ciqileetti irraa jiqqaawe. Akkasiin harka dooluu qamisa jalatti dhoysee yaa shaaxiree keenya an waan naa fi nama keenya ga'u fudhe atis dafii fudhuu nu yaasi jeen. Shaaxireen hugguu kazinaa harkatti darbu harki muramee citee hafe. Dooluu gararraasee shiggiree agarsiise. Shiggireenis dooluu qamisa jalatti haguuge gadi luqqiseeti waasi qofaa miti ilaali kunoo kiyyaas jee agarsiise. Akkasiin isaan lameenuu harka tokko tokko dhabanii gocha badaa haala kana isaan mude balaaleffachaa gara ganda ifiitti dachaan. Dhageeffattoota sagalee Oromiyaa jaalatamu. Sheekkoo tana namaatu gaafaan ani ijoollee natti hime. Abbicha natti hime yaadachuuf jibbaadheetiin dadhabee kanaafuu abbaa itti godhuu hin dandeenye dhiifama naa godha. Waan na dhageeffattaniif fayyaa dayaa. Sagalee Oromiyaatiif an Aarif Maamud Alii Sayiddooti. Nagayatti.